Marin Matadure, Dubarton Ethiopia Dre Siasat Jadun, Minister Science Fit Abile Barnota Ulano, Abiletum Sitota Walinkin Down Copes, Magala Finfinetiga Gefa Majra. Kayon Maricha Hirmana Dubarton Gamma Science Fikuran Natin Kaban Chimsun, Kudina Biyake Satgehesane Kaban Gochuftau, Minister Science Fit Abile Barnota Ulano, Professor Hirut Waldamariam Ipsaniru. Lahulum Nagar Science Yerasuhone Astoazo Slalo. Science in one hunda case at the gay one kabuf. Case at two ammo, scientist Tony Dubertota, Bersison Nigamakanan, Kornik Aban, Mal Akate Efi, Akamitis Jajavesun, Akadenda Murati Mari Achun, Hudale Isank Unaman Fura, Shamaran, scientist Tota Taan, Heduminan Horachun, Gudinevi Yake Setti, Gay Sani Akabahanif, Weltajiko Baida. Marikan Ratkan Argaman, President Motuma Federala Democrata Republic Ethiopia Salor Kizode, Hirmanan Dubarton, Scientific Oranake Satikaban, Gadana Akate Erun, Hirmana Dubartota Chemsuf, Sadarka Gadir Rakaset, Efanani Tikename Jetamuakabu, Dubataneru. But I said to Rijot with the science in Diazanabulu, rather. Ijoolleen shamarranii gara saayinsiitti akka dhufaniif jajjabeessuun barbaachisaadha. Barattoota mana barumsaa geessuu qofa osoo hin taane naannoo isaanii sirriitti beekuun fedhiin saayinsiif qaban akka cimuuf sadarkaa gadii irraa kaasee kunuunsuun akka guddatan gochuutu barbaachisa. Kun ammoo dargaggoota saayintistoota ta'an falmitoota haala qilleensaaf dargaggoota qorattoota ta'an uumuuf gargaara. Hayyoonni dubartoonni guddina biyyaatiif gaheen qaban olaanaa ta'uu beekuun dhaloonni dhufu mul'ata gaarii akka qabaatuuf ciminaan hojjechuu qabus jedhaniiru. Baseetota makaakkal yemattabaabir, yemaddagaagaf, yemarradaadaat manfasinnaa tagbaaraawii inqisqaasee kaleella. Dubartoota gidduutti miirri wal gargaaruuf wal utubuu jiraachuu baannaan karoorri wal qixxummaaf qabame duubatti harkifata. Kanaafuu dubartoonni hayyoonni dargaggoota nu booda jiran baannee utubnee addunyaa gara guddina caalmaa qabutti akka ceesisan gochuutu nurra jira. Waltajjii kanarratti nageenya waaraa fiduuf gahee dubartootaa jedhuu fi dhimmoota hirmaannaa dubartootaa gama hundaan jiran cimsanirratti mariin paanaalii gaggeeffameera. Hirmaattoonni marichaatis dubartoonni hirmaannaa saayinsii fi qorannaa keessatti qaban cimsuuf ofitti amanamummaa cimaa uumuu akka qaban ibsaniiru. Dubaradha jedhee waan anaan dubartii na harkisu tokko illee hin jiru. Ani nama akkan ta'e malee ani dubartii akkan ta'e jedhee guubbuuf godhee fillaadhu. Kanaaf nama adda taanee dhiiraan wal qixadhaa. Even dhiiraan caaluu dandeenya waan ta'eef hin hojjennaa, hin dandeenya, gochuu dandeenya jennee cabnee hojjechuudha qabna gahee bakka jirrutti influential taanee argamuudhaaf hin dandeenya. Hayyoonni keessumaa yuuniversiitii irra baay'inaan jiranii qorannoo keessatti qofaa isaaniis ta'e gareedhaan hirmaachuu danda'uu qabu. Asirratti akka isaan hamleedhaan jajjabinaan qorannoo keessatti hirmaataniif immoo mootummaanis karaa hedduudhaan jajjabeessuu danda'uu qaba. Dhaabbilee barnootaa olaanoo keessatti nageenya waaraa.